اوكي بقى نجان دفتن هندي خيسانو اني أجندة هاري أرانتان وما مدينك دو ما مجيء دبدو متي أورمو غوتون كم تشلومي أكا أورمو بيخيس جرتو سنتاني أورمو تا وروتا أورمو فينجاو كيرو بيخيس أمبانو نما أورمو فينجتان أورمو متي فينجتان مليان نجاتم نجتان تون إيس جرتان مي ربيس مي أورمو إيس جرتي أبليان كيا أورمو جورماني داتي باسون دندني أورمو ترسيمو أمتا بيخيسا وريغا ماجرو إندن خارتا كارخاون دندني أورمو متي إسين أورمو جتان تون إيس جرتي Oromoo miidiyaa kana gubbaa qofaa afaan bantu tagabbuutanii keessan wanta ka godhuu hin dandeenye Oromoo jettaniiti maqaa ifii hamtan qoy Oromoon amata dhufaa dabraa Oromomaatu waataa haa dhufee dabru hundi isaa ija nu baseetu nu biraa kutaa isin eenyu eessa jirtan eenyutu isiniif dhaabbachuu ture isin uummata keessan keessanii dhaabbachuu ture reefa eessa jirtan reefa maxxansu gootota keenya jettaniiti shartii hodhatanii gizee inni du'e maxxansuu fi laal uummata Oromoodha isin oromummaa keessan ifirraa nama biraatiif khannaa akka heddummina keenyatiin barnuti nama Itoophiyaa oromummaa keenya qofa kabachiisu miti Itoophiyaa guutuu kabachiisu bar nuti ummanni Oromoo akka heddummina keenyatiin osoo Itoophiyaa hin taane nam osoo Oromiyaa qofa hin taane Itoophiyaa keenya Itoophiyaa guutuu biliseemsu ummanni Oromoodha eessa jirtan isin qoy qabsoon teessan waa gabaasuu fi waa maxxansuu qofatti deebite mee hayyoonni mee ustaazonni mee qeessonni mee abbootiin gadaa eessa jiran namoota miidiyaa kana waa arra kana ta'e joowar agabuu hangasta kabulee arraan tana maaltu tuwe eenyutti himtan ummanni Oromoo guutunni agarra miidiyaa dhuunfaa keenya fayyadamaa jirra mee eenyuuf gabaastan tarsiimoon teessan eessa jirti maali wanni isin ummata Oromooti godhaa jirtan reefa maxxansuu kadu'e gabaasuu abaluu hiriirratti beeka ummata daa'ima warra ta'umaata godhuu hin dandeenye biyya keessaa haati ilmaan dhabaa jirtu saniif maa godhuu hin dandeenye isin asirraa nu gabaastan jechuu gabaasni keessan ummata Oromooti maal fayyada gabaasni keessan Jowaar Maammadii maal fayyada gabaasni keessan hayyoota wareegame maal fayyada isin eenyudha isin أنا هجي خي إيجالاتين دقة ستينما هجي خي دلقاتين كوكمني سبا ورمو دا كسي سمو خي نمرات يا مراتو نانجا چودن ديسن دلقان قبدو نانجا چودن ديسن آي أرانتانا وانبرا أني سوسي لايفين قبوان أني الحرارة لايفين قبو دقا أمت ورمو تقو تقو خي سنتما نمني بيه خي سا أمت خي نفج إسيسا جروسي سنو مورا دياسبورا فينجو نمني هاسا وخي نوتي متا خي نموني بيه ربا خي سجرو دوبين خي نفودا من قبدو دوبين خي fudhatama hin qabdu maalif nama biyya arabaa jennee waa yaamnu nuti bar gabrummaa lama jala jirra mataan keenya fu ummanni biyya arabaa keessa jiru tokko saba isaa onni irraa fudhatee quuqamaaf waan qabuun gargaaree lama gabrummaa ummata arabaa akkasi gajjee jijjiiraman barbaade jee nama dalagu silaa mataa keenya fu nama nu dhaggeeffatu barbaannaa jechuu isin ummanni Oromoo nama mataa keessaniifuu hin taane deemaa wal arrabsaa deemaa wal irra duula tokkoomuu hin dandeessan wal dhaggeeffachuu hin dandeessan paartii adda addaa jettanii adda wal qooddanii guutuun keessan mataa akka hoolaa roobni itti roobe hoolanu mataa wal jala qabatee deema bar maali wanni isin godhaa jirtan si ummanni Oromoo gize hunda mootummaan dhufaa dabraan gootutuma isin jala ajjeesa mootummaan keenya nu boca warri Jowaar jala guddatan warri Jowaar tarsiimoo pilaan irratti baafachaa yookaan immoo hojjechaa turtan arraan tan eessa jirtan diyaasbooraa fi jettan nyaatanii quuftanii harka nuuftanii waa gabaastan ummata keessanii wanta godhuu hin dandeessan tarsiimoo takka baasuu hin dandeessan ummata biyya keessaa humaa nyaatee garaan qabne wareegamaa jira sheekotiin keenya maali gootonni keenya arraan tan silaanuti barboo Jowaar Mahammad bakka Oromoo ta'uu saba biraa ta'e Itoophiyaa san guutuu shidamaa bar Itoophiyaa guutuu shidanii akkasitti barbadeessan bar maali akkattuu mana teessee dhuma jirtu kanyaatee dhugee fi habili soomee raaf abba dhageessitti nima kanyaatee dhugee fi habili soomee sammuun firiidama qabduutu rafa hirriba kamtuu nama rafa obboleessi kan kee maneedhaa keessatti wareegama obboleettiin tante alatti gudeedama obboleessi kan kee tamaarii keessaa mana barumsaa keessaa gafuudhamaa cafaacafamaa mee hirriba kamtu sirra maal harree
الريبة كم تسرى فبر لم تنتهي أتي أورمو فين جتا أنا أورمو ده فين جتا أبو أورمو مان جوهر بود رفت قلة سمينة كسي تابوتو إنه أمة خم يقيسان أبدا تنبو أمة خم أمن ما إسن إني ما نمني سن أبدا قابدة ربي تو كتشقفة ربي تو كتشقفة إسني قاله أوان تكنا سنغوتا نافي سنغوتا نا أباستني نرففتنا نجرادتي متى خياني بولا أتي أورمو تانا نا كورمو dalagi media ko farrafan banu disi ummatan ficcisisin goto ta kan kay dem more bilisumman khadana sini dufti khadatte dufti bilisumman me rabbi soda da khadatte di sini dufti abiy ahmed ango aka gafa manni wayane qabusan ka barantan warra wagadi de me kanu gabrom su ture sanero hum naqaba abiy ahmed la isini warri if gabrom su tijiru isini warri if rata ajuru maratuna magodu gizinam ni wan kay se fi dubbate maratana magodu takageysan وان سمو خيسان كيسا دو في اجندا نما باسو تاكا جيسان نما ربسو تاكا جيسان نما تكيسو تاكا جيسان اوفتاني شيكوتا رايا بامان جا تكيسو ايغل تنبر بورا بر رايا بامان جا بر تكا بر المام مسلمة جي مكان دو بر يا لميتي يا جاگزي وامتان سو ديبتاني سا تكيسو ايغل تن امتا قشاشا تكا قرآن الدبانين قرين بين واي ربين بين وأمانتا كسي بخبر سبق يجي بيسان كيسا بيسان كيسا دابته اسني دوبچا جربر اسم بر نامي سدي كيسا جربر چالتو مال غوتن رب سيتاني مال راي رستمن وني تكنا را وني رستن جروچو او اك امتا اك ميتي يامن سقفا اورومو مي اورومون تسون اينو اتي مال غودا جرتا مالين غودا جرا سبق خيتي maal goduu fi jirta Jawhar Mahammadiif kadheen gadda jireenya dhuunfaa isaa akka fedhetti bar biyya fedhe keessa jiraatee mataa ol qabatee si manatti isin danda'u danda'a bar Jawhar manatti nyaachisee isin obaasuu danda'a bar maal gootanii farra nyaatanii dhuydanii ol garagaltanii tiraasii boraaqfattanii jaartii teessan owwitu wajjin zaftii ol garagaltanii rafaa jirtan inni immoo biyya kaifii isaatiifuu maalittiin bahaa hin beeyne ifi hiyaafu maalin goda khayn bayni agabu gurati manay da san kaysa tae bar daima bar Jawhar Mahammad bar daima bar nam hormata fedu bar ilmo to kicce ka bar Jawhar Mahammad yechu ummata takka ifi funtane yenyu deme na mata isin takka mata kaysani funtane daiman biye kaysa nyaati ndugin ficcisisu goota khenya bar wanni takka duban jirtu bar wanni takkittin duban jirtan bar namni bar nama duuba taa'eeti kanaan deem jaanii bar isin duuba keessan jirtani mataa walitti qabatanii jirtani eenyu jala deema eenyu dhaggeeffatee ilmaan ficcisiistan bilisum wallahi bilisummaan Jawhar Mahammad booda dhuftu numa hin jirre beekadaagaa numa hin jirre bar innaatu fi keessaniiti guyyaa gartee dheengadda ijoolleen 52 calanqotti wareegamte san tuffii keessaniif bar reeffa haa caaluudha tuffii ummata Oromooti finni qabu reeffa haa caalu bar xiisa zubaalaa miikaa gurraacha maranii ol isinii darbanii bar qaanyii kana caalemee mee isin maal jettaniif himtan Oromoon achitti akkas taate hanganaa wareegame eenyuuf gabaastan lammii biraatiif gabaastan isanuu afaan Oromootiin eenyuuf ka isin gabaasaa jirtan qeerroo kumaatamaan nyaateen dhugin qawmaata kan argin jireenya akka keessanitti jaartii uwwiftanii firaasha uwwiftanii raftan kana takka rafeen argini bar mana hidhaasan keessatti rakkachaa jira bar akka keessanii jiraachuu dadhabe laa hin dadhabne ni jiraachuu ni fedha ilmi namaa hundi beena jalaa ilma haati sharmuuta quduraadha dhagay wolaan isin nama dhugaa isinitti himu abadan hin feetan nama dhugaa isinitti himu abadan hin feetan likkii nama isinitti himu abadan hin feetan hay Oromoon achitti akkas taate Oromoon gamanatti akkas taate Oromoon isin Oromoo jettanii yaamtan tami isiyyoo Oromummaa qabattanii hudduu teessan lafa danqartanii teessan tami bilisummaan ammoo manatti dhuftee hulaa doddoytee isinii dhuftu yoo tami wareegamtu malee bilisummaan dhufti joortu mana hidhaa keessaa baha jettanii abiyyi eeggatan mee donqoorummaa ummata Oromoo kana laalla maaliif duraan mana hidhaa keessatti darbe amma maaliif baase eenyu acha baasa
abbootii gandaa warra finjoo biyya keessa sanitti abbootiin gandaa sun yoo eessa jirtan qeessonni yoo eessa jira sheekotii yoo eessa jira warri nagaya buusuu danda'u warroonni paartii siyaasarraa warroonni siyaasarraa walaba teessuun maal godhaa jiran moo qeessonni Oromoon jiru abbaan gadaa Oromoon jiru sheekotiin Oromoon jirtu yaa antuquun jaaladhu sheekotii sinan kabaja qeessotii sinan kabaja abbootii gadaatti sinan kabaja garuu dhugaa jirtuun dubbadana dhagaa osoo nagaya buusuu barbaadanii Jawahar Mohammad maniidhaa san keessan taa'u nama ajjeeses miti bar Abiyyi fi Joorji jechuun dhimma dhuunfaa isaanii takka walirraan qaban bar dhimma siyaasatii fi bar inni rakkatiitti taphachaa jiru waan aangoo harkaa qabu qofaaf isaan san bahanii dhiifama walitti araarsuu yookaan nagaya uumuu dadhaban wareegama ilmaan Oromoodhaa guyyaraa dhumaa jiru kana hoo bira dhaabbachuudhaaf yookaan immoo dhugaa takka himuu dadhaban maaliif kun hundi ta'e eenyuutu isinii dubbata uummata Oromoodhaa eenyu haqa jiru isinitti hima yoo isin hin himanne eenyutu bilisummaa barbaadan san isinii fida yoo isin hin falmanne nama raajjese manguddoon gandaa akka gandatti akka ollaa fooshaatti barra ajjeecha nama firaa wal jala ajjeese nama waliif fayyisa bar Jawahar Mohammad fi Abiyyi Ahmad bar manguddoon biyya keessatti fi qeessotaa fi abbootiin gadaa siistama walloluu ni danda'an garuu dhimma lubbuu ajjeecha lubbuu bahaa mana hidhaa kana keessatti waliin hin gaan ture osoo nageenyi biyya san keessa jiraate warri abbaa gadaa ibin jiru sun bahee osoo nagee buusanii kun hundi hin dhumu dhugaa uummata Oromoo osoo dubbatanii kun hundi hin dhufu wallahi maraan nan fayyan qaba nama nan maraan yoo dhugaa dubbachuun nama maraacha kun dhugaa lafa jiru liqimsi yaahi harka dha'uu fi keelloo uffachuun faayidaa akkasiif hin qabduuti uummata keechinaa dhaabbaddu yoo dhaabbachuu fete yoo afaan keessan cufadhaa ta'a kaduu isaa duu bilisummaanis hin jirtu maa madaa uummatatti kakaastan nama biyya keessa jiru gabaree biyya keessa jiru uummata Oromoodhaa shanee jettanii diina itti gootanii fixan jechuu ololaan miidiyaa kanarra teessanii warroonni paartii bilisiginnaa deeggartan bar shaneen uummata wayyaaneetii wajjin isin xuruursaa jirti jettaniiti uummata jinneessitan jechuu biiluu duraanii madaa tuttuqanii itti kaastanii madaa san qorsuu hin dandeenye ka madaa san qulqulsitanii dawaa itti godhuuf hin dandeenye uummata daranuu maraachaa jirtan jechuu namni biyya keessa jiru gabareen biyya keessa jirtu yookaan immoo qotee bultoonni baadiyyaa kana keessa nagayaan jiraatan ilmaan guddifachuu jaalatan waan mootummaan jee kaayyoo fuudhanuuf abboodha jaan isinii galee waan mootummaan jee gajjaanii ilmoo ofii guddifachuu hin dadhaban tuttuqanii madaa duraanii itti kaasaa ka ummata keessan cinaa hin jirre ummata dhiiga dhaabdanii jechuu ati siyaasaan beektu siyaasaa eenyu namni siyaasaa barreessanii si kannan ati fira siyaasa beekta jaanii waa'ee siyaasadhaa nama barreeffamee waraqaa hayyama siyaasaa qabu jira siyaasaan dubbachuu danda'uudha siyaasa waan sitti fakkaate konferensii keetiin dubbachuudha sii galee firmaa siyaasaa barreessanii si kannan ati la siyasa jechuun ifii kan kayte akkamitti dubbadda maalin dhiisa maalin saba kiyya cinaa dhaabbadda akkamitti yoon dubbadden ummata kana bilisa baasaa maal yoon godhen ummata Oromoo harakkate gargaara maal yoon godhen kaduu biyya keessatti awwaalladda maal yoon godhen wareegama kanarraa oolchadha siyaasa waan biraati mu khabira yoo jiraate nu barsiisaa gaa waan biraa yoo jiraate ni baranna rakkoon qabu barachuuf qophiidha nuti isinuu warri barate itti fayyadamaan jirtu ana wallaalee beekee maalin isinii godhan khurrakina khaysan isinii galee gabbaa dhugaa jirtu walitti hima gabbaati takka khaysan maqaa waliyaama walitti hima Jawahar qofaa hidhaa jiraadha ambar hidhaa keessa jiru qofa osoo hin taane kaala jiru ijoollee humaa takka hin beeyne wareegamaa jirurraan dubbachaa jira bar guutuu isaanii wali qabe yoo ummanni duuban jiraanne chasa hojjettanii duuba ari'aa akka saree bineensatti ari'anitti haabbaan duuban jira ummata humaa takka hin beeyne ficcisiisa Jawahar isin abdatee galee maneedhaa keessatti arraan tana lubbuun isaa dabraa jirti jechuudha duuba isin oromummaa tamii mattan oromummaan gurbaa isin jecha daa'imummaan qaxara cabeessan
yoo isa san bilisa hin baasne inni sun isa tokkicha maneedhaa baasuu hin dandeenye kadhiiga haa caaluudhaa baafachuu hin dandeenye kaarraan tana tokko warra akka kiyyatti Facebook irraa iyyuu isinirratti ol ba'ee haa jirtuun tu wayita girrisaatiire kasinjaan tuffiin kana caalee maaltu isinitti hafe isaan sun maali baatii sagalitti dalannee barnama akka keenyati onnee isaan qabanii akka biyya keessa deemanii ummataan xaragan sun isin keessa homaa shummuu bishaan shummuuti isin keessa fixe. Mee naayima billaaleek dhugaa jirtu osoo walitti himtanii dhugaa jirtuun osoo wal jala yaatanii hundima adda faffacaatanii akka saree maraattee majaafi jinnii fi zabxii keessa oriitan sun mataa walitti qabattanii tuffiin dillituun hundi dhuftu naamana. Tuffiin dillituun hundi hin dhuftu. Abbaan fedhe waan fedhe deeggaruu mirga guutuu qaba. Kana jechuun nama arrabsee osoo hin taane, kana jechuun hayyoota xiqqeessee osoo hin taane, kana jechuun ana ajandaa godhatee afaan banuu osoo hin taane yaadan mormee na cinaa dhaabbachuu yoo danda'e waan isifii isaa itti deeggaru san gartee ana cinaa dhaabbatee deeggara waan ittiin deeggaruun san qabatamaan fidee ana amansiisee akkan isaan san deeggaru yoo godhe abbaa fedhe deeggaruu danda'a. Si galee namni waan fedhe akka fedhetti waan fedhe deeggaruu danda'a. Nama arrabsuun bilisa isin hin baastu yaa keenaa sitti hima. Nama xiqqeessuun bilisa isin hin baastu sun siyaasaa miti. Warri anaan siyaasaa baradhu jettan deemaa isinuu baradhaa nama arrabsuun siyaasaa miti. Ani haraaraa wallaahi haraaraa laayiviin qabuan. Hin jaaladhus laayivira dhufe haasa'u. Maaliif isin warra itti himanillee nama hin dhageenye jechuudha. Warra sagaleen keenya biratti tuffatamtu. Isin bara osoo kabajaa mataa keessanii qabaattanii xiqqaa namni Oromoo akka Oromoo dubbate barsilaaf sammuu keessan keessa fudhatan bara haasa'u namaa tuffatanii biran dabartan bara. Isin nama mataa keessanuu tuffatuutu deebi'ee wal kabaja. Daa'iman namaa ficcisiisuu fi ajandaa walii baasuu malee dhimmi isin gootan maali? Hundi miidiyaa ettanii miidiyaa kanarra miidiyaa feesbuukii namu mataa ifiini qaba miidiyaa ettanii miidiyaa irraa waa gabaasaa ooltan ummata keessan cinaa dhaabbaddaa tarsiimoo karoora ittiin waa irratti hojjettan san yoon qabaanne eenyu jala deema ummata faffacaaftanii bittinneessitanii fixxanii eenyu dhaggeeffatee deema. Oromoon biyya keessa jirtu eenyu jala mataa haa qabattu yoo abbootiin gadaa afaan cuqqaallate. Yoo warri nagaya baasu afaan cuqqaallatee nagayaan sargii isiitii fi bakka barcaatii fi aruuzee isaatiif harka dhawachaa wala aartistoota jettanii paarsantii xiqqoodha warroonni aartistoonni illee jechuun nama muraasa. Hundi isaanii takkaa keessanitti isin beekan akka dhuunfatti. Warra funaantu osoo arraan tana joormaneedhaa san keessatti du'e isin warri sirba baasu tokkoffarratti sirba reeffaa osoo inni jiru maa sirba baastee fi biraan dhaabbanne yoo dhiira taate. Yoo dhugatti ati artistii Oromoo taate maaliif osoo inni lubbuun jiruu baatee hin dubbanne maaliif osoo inni lubbuun jiruudha maan baafneef yeroo san nagayaan si dhaggeeffanna nutis bara. Mooggaji san booyaa aarfoona gurratti haannee shaqaalonni mana arabaa keessa jiru booyaa haasiidalee nu feeta. Dhiirummaa tante osoo lubbuun namni jiru agarsiise ati dhiira taate taanaan akka dhiiratti falmadhu deemi. Asii ajandaa dhalaa fi maaliif zabxiin godhatiin deemu wal jala yaa wal dhaggeeffadhaa yaa yoo calliste sin callisiisan bar akka itti callistuutu hin jirre bar daa'ima waan beeyin amma ijoollee 52 ta'een gaddaa sabuma maali calanqotti wareegamtisan keessa wallaahi nama dhan beekuutu achi keessa jira jechuu namni tokko. Nama sabboonaa akkamii jechuu kasirra sabboonaa kaarra reeffi isaa bakka kamitti akka awwaalame hin beeyne isinii galee. Duba eenyu mee ati eenyu reeta yib ati eenyu gabrummaa biyya keessaa si baasee biyya adda addaa kana keessa si facaase. Maa tarsiimoo uummata keetii waan kalee Jawaariirraa barachuu ture san uummata kan kee maan garsiisne. Eenyu xurreetam qabatee akka deemaa jiru maaliif uummata keetiitti nimni asii arra kaleessa akkasa ta'ee arra oduu arraan tana oduu yaamin oduu yaa hundi oduu argaa jirra eenyutti himta uummata lammii biratti nu himta nuti oduu argaa jirra bar ifii keenyaaf. Oromummaan gize osoo mulqamte mulqeetiin ifirraa darba.
مالي في بيتني أورمو ما جبه وسنتاني أديم سأمني أورمو جه همتي والجلد ديمو في والتكيسو خنوان جبه أصون وما خيس خيانة جوبو خنا والله دربون دندام تي دربيت جرينيا لايفي خيا وفدا بر نجاني وفدا جرينيا خيا نمني ندو ونجرو أو فتشو دفسين دند وخيس خيسي تنايا موانته نمني في لايفي رأي يقولون اتفاقاتي وخامو فكيسو ميتي جوبا جرا إسا خيس جرود إسا خيس أدوبتا نمني بكي تحاسي بافتو برباد isini gale isin dhugumatti oromoo taanaan tokkoffaa wareegama yoo aarsaan kafallee eenyutu eenyu mee bulaa dhodhoyte sitti dhufti bilisummaan ati barbaaddu sun mee dhugumatti lubbu qabaa joor kun maneedhaa kana keessatti yoo waate ati kawma deemta ummatum addunyaa kana dura namuma arra joohar kana beeku addunyaa guutuu joohar kana beeka eenyuma dura mataa kee wal qabattee deemta warri borcii gurguddaa hundi keessan warri khalee joori wajji nyaachuu turtan warri khalee joori wajji footoo nu maxxansuu turtan gaafa san eessa abbaa eessa seentan namni kamiyyuu nama wajji nyaate akkamitti deebi'ee nyaata obboleesso hin deeggariin akka diina kee mee okay joori yoo waa balleesse namoonni biyya keessa jiru daa'immanii fi warroonni waan takka badii hin qabne sun maali baddu goggorri isa bar namni siyaasan ala wal dhabuu danda'a malee maneedhaa keessatti miti tuffii uummata oromoo yeroo hunda amata dhufaa dabraa mootummaan dhufee dabru hundi harambacaa irratti dhiitee itti quufee biraa deema jechuu kan isaan barbaadan qaroo isaanii ijaa darbaa hayyoota isaanii kaan dhabamsiisaa kaan wareegaa kaan fannisaa kaan shorrossaa duubaati hanguma yoom bilisummaan ati hanga yoomi kaati barbaaddu osuma ni bilisoomna nu guddanne hanga nageenya nutu خلايبي بي واي اتدغامي دبتو ندي ولا لا متي خلايبي بي وان اتدغامو غوتو دبتو شرموطا متي المان ولا حول حتى قدرادا امتا حتى نم اسمبر نما قرشين دبيتا امتا كيسنيتي نما غرغلچ بنوتي قرشي دبتا كايچ نما سبا غرغرا جرو بار اسم كولكولين فيسبوك يدون فان داتا غوتچو جچ سنان سو وين غدتني لي ويادا ابو ديم دلغدو سبا خين غرغرني برو سينا سيغافتا غيزه كومتا كنمني وسيتي ملين دغيسوات دلغتو سبا خي غرغرور واني سبا خي دين غرغرتو سومبرال كاني دنا خنا قفاسي بولچا برو ديبيتي تين ديبيتو يوم نتيتين دلي ديوم بروس دلغتي جرات برانغلو بونجرت نمني دوغا قبو رساسة من جلبي فتو نمني دوغا قبو خجبا في اولولا في دورسيس اداداتي في هنجلبي فتو نمني دوغا قبو فولا كوماتا مدورا دابتي دوغا يسا دبتا مالي ماتا غدين قبتو اسني غلي يا ورا اوسو ديمو قشين دبتا كورمو بيتو ايغالتي اورومو بيتا مبر زبان عجائبا بليسو اورومو بيتو ايغالير abo gargaarsa nu gaafatanii isin gargaarra akka nama tokkotti bar isiniif gruupii waliin jaarree kuuluma arabaa tana daleenee nama isin gargaaruu danda'u bar nuti akka oromootti arra bilisiginnaan qashi dhibbata akka takkaan ummatatti isin bittee hayyoota keessan isin arrabsisiisti jechuudha ummata barcaaqullaa oromummaa keessan isin barsiise Jowaar Mahaammad garii feesbuukii kanarraa warri oromummaa isin barsiise bar Jowaar Mahaammad khayarraa yantana isin arra eeksii irra keessanii maalii gootanii gaggara galchitanii xiqqeessitan kun nama afaan keessan keessa yaamamu malee miti barsila nama addunyaan beeytu bar warra arramni ummata qoo isin ilma namarraan dhalanne nama ta'ee namni namarraan dhalatin ni jira addunyaa tanarra hin jiru deebita oromoo arrabsitee deebitee oromoo xiqqeessite deebi'ee oromumtu kun saba biraa arrabsi sabni biraa akka oromoo xiqqeessu goosisa isinuma bar warri saba biraatillee akkatti mataarra akka nu deemne goosisa ummatuma oromooti bar balaa dila kana hundaan ka deemu ummata oromooti tuuxuuxanii nama kaasanii deebi'anii yeroo nama tuuxan warroota dhugaaf qabsaa'e warroota daandii dhugarra wareegame san hundi kijibaa gootanii jechuudha maaliif afaan keessan dheerattanii
yoo waan beene yoo dubbachuu hin dandeenye afaan kee cufatteen teessoo bar taa'uun furmaata bar. Callisuun bar bilisummaa takka bar mataa isaatiitu. Warri anaan ni maraatti yookaan ni maalii taati jettanii ani fayyaa qatiin qabaa ifitti amantummaan hin haasaa jiran adagee. Kolkolee ati dhiira fi dhalaan keetillee warra jala afaan banaa jirtan deem faamilii dhuunfatti faamilii ta'e gargaaruu danda'e boo asii daataa guuttattee halkanii guyyaa janaajjanii fi naa arrabsuudha fi nama biraa arrabsuuf ajandaan godhatini. Akka Oromootti waa godhuu hin dandeessu si agarra ni beeyna deemii lammii ta'e gargaari. Garadiin Arabaa bar meeyikuriidha bar hin argamtu bar. Akkasitti duguuggattee dalagaa saba isaa gargaaraa ifiin ishii jijjiirti bar. Kumbar mataa isaatti bilisummaa waan takka bar. Isin bar nama haadha fi abbaa keessan jijjiiruu hin dandeenye arraba dheerattanii warra haati teessan bakka jirtu hin beeynedha bar. Eenyutu isin nama Oromoo waa godhu laa Oromoo waa godhuu hin dandeessan. Mataa keessaniif waa godhuu hin dandeessan. Isin galee. Namni siyaasaa beeku goota yookaan nama goota jee yaamu. Okay, biyyi goota keessanii min porfaayilii godhatee nama narrabsu. Maaliif goota isaanii akkamitti nama narrabsa? Goota isaanii porfaayilii godhatee ni donqooroodha malee isin. Sani ani haasawaa dheeraan qabu. Kanarraa kaafee yoo rabbi jee lubbuun jiraanne walitti deebina. Ati dhugaa Oromoo taanaan saba kee cinaa dhaabbadhu. Ati dhugaa quuqama qabaatte taanaan ilmaan kan kee wareegamaa jiru amata dhufaa dabraa waan gosa takka kasirra dalagamu san ifirraa jijjiire obboleessoo. Waan gosa takka. Dheengaddas nama akka caaltuu yoo hojjeessan, arras deebanii nama akka caaltuu hojjeessan, borus deebanii nama akka caaltuu yoo hojjeessan ati maaluma godhaa jirta tayyib? Mee eenyuuf dhaabbachaa jirta ati? Waan fakkaataa bar kunuunti tuffii uummanni namni biraa isinirraa qabu bar if nama tuffichiistaniiti saba keessan xaragaa jirtan. Yookaan callisaa reegumaa godhuu hin dandeenye callisuun furmaata callisaa uummata keenyan ficcisiisinaa madaa duraanii itti kaastanii ayyoonni Yeessaa nagaan barsiifattee haa galtu afaanin callisaaree callisuunis furmaata bar. Warra abii abdatee joortu maneedhaati nu baajee tattaa'u barisin. Kanarraa kaafee gubaa wala haadha silaa wala rabsuu fi wal xiqqeessuu qofa ajandaan keessan akkuma naasa'u ture. Maalo kuuloof jala yaasi ani kuulos ta'ee nama biraatillee if jala yaasu. Inni dhiira ta'ee dhugumatti siyaasaa beekee taanaan dhufee ana wajji wal mormu maal abbaa isaa eenyu ta'ee if jala baasa. Dhagee haa dhaggeeffatu wanumaan rabsaa arrabni isaa nammaxxana narraa shubbisaa laa humaan an godhu hagan takka xurii qeensa jalatti ni saabu'an maaliif caaltuu ta'uu kiyya asirratti argamalee eenyu akkanan ta'e duuba kiyya ni beekaa hin beeku absilan. Kanaaf maaliif hin baasa haa barreessu waan fedhe haa godhu. Aktiivistoota ifinjaanii warra miidiyaa kanarraa YouTube kijibaa YouTube isaanii la walirra kontaaktii gootanii asiin dhuftanii oduun kalee akkas taatee jinniin kalee akkas taatee YouTube keessan guddifachuu garaa keessan guuttachuu jecha. Aboo deemtanii bosonan galtanii obboleessoo yoo uummata keessan bilisa baasuu barbaadan. Naman si arrabsu bakka ijoollee ana bakka narraa bakka buutanii arrabsuu keessaniif galatooma garuu arrabsinaa hin barbaachisu. Nama arrabsuun isinii muun ture bar. Saan deddeemtee Waalaikum salaam. Ani sa'aatii waan hin qabneef sa'a namni hundi jiru yookaan immoo gizee namni nama dhaggeeffatu seenuu hin danda'u. Sa'aatii yaattana. Yoo isinitti tole sheer godhaadha yookaan sheer hin godhinaadhaan beeku bicha akka isinitti tole godhaadha. Arrabsuuf ajandaa godhattan koottu dhiira yoo taate arrabaanis ta'ee karaa feetenis na wajji wal mormu. Ani immoo hagan takka jecha badaa siin hin jiru. Sababninis waan inni anarraa asitti haasaa jiru kan yookaan ilmoo tiyyaan na dhagaa yookaan amma arra yoo ta'e immoo abbaa kiyya ummaa tiyyaan na dhagaa akka nama miidiyaa fayyadamutti fayyadaman waan ta'eef.
osoo naamusa akkanaa qabaatanii osoo dhugumatti qaanyii haadha fi abbaa keessanii beeytanii isin miidiyaa kanarraa feesbuukii banattanii warra FB akka uffatatti jijjiirratu. Warra bilbilaa wajji feesbuukii jijjiiruu bar warra nama saniif an caaltutu isin naa rabsaa jettanii abdanii yaadina yeroon qabani waan akkasiiti. Isinii galee wal dhagaadha, wal jala deemadha, wal cinaa dhaabbadhaadha, isinitti haa tolu. Warri yaada qabdan yoo jiraattan na barreessaa. Yaadan qaba. Namni yaada qabdan. Jira. Okay. Lixa biiftuu Oromiyaa, biiftuu Harargee. Jabaadhu jaalle galatooma. Galatooma ol faadhadha. Namni seenu yoo jiraattan dafaa isaan deddeemte dhugaa rabbiin. Intala Harar. Kaasisi ergeetiin jira. Yaada rafuu qabna. Okay. Kaasisi biiftuu si qabba ergeetiin jira. Tole ayyee. Akkasii galatoomaa nagayaan bulaa isinitti haa tolu. Wal dhaggeeffadhaa, wal jala deemaa, wal gorsaadhaa nama isin arrabsuuf ajandaan ta'inaadha. Ajandaan taafiidha. Isin arrabsanii isin dalagaa keessan jala kanaan uffadhaan isiniin jaa. As keessatti maalin balleesseen dhiifama jaaree waan natti fakkaatuun dubbadhee waan balleessinee dhiifama jechuun nan